Si jalaa kaasee haasoo abbaa fedhe maan taane? Abbaa fedhe maan taane hin jean. Silkii narratti hin bilbilina, osoon haasa'u jiru silkii narratti hin bilbilina. Gizee dhibba takkan isinitti hima. Silkii narratti hin bilbilina, isinitti himeetin jira. Gizeen silkii haasa'u jiru silkii narratti hin bilbilina. Kun jechuun warri narra bilbilan warra biltsiginnaati malee warra biraati miti. Warra ergama biraa qabu narra bilbila. Akkamii yaaddan osoon haasa'u jiru silkii ta'e fudhadhee assalaamu alaikum yaa habiibii. Wallaahi narratti hin bilbilina. Isinitti hime daffaaroch. Akkamii yaaddan sa? Hara haasa'u keenya. Abiyyiin Abiyoot Kaasaayee Xamanja takkiin kamataa qurumbaa sun Abiyoot Kaasaayee Xamanja na dhaga'u jirta jaalatteetii miti kana dhaggeeffatu wadda kaala የምትሰማኝ አዳምጠኝ። ልክ ልክህን ነው የምነግርህ። ሲቲን hima. Abiyyi Abiyoot Kaasaayee kufaatii isaa amanuu dadhabee, kufaatii isaa amanuu dadhabeeti akkamittiin akkamittiin akkamitti asiin akkamitti waraanni TPLF fi waraanni adda bilisummaa Oromoo akkamitti takka tahaa, akkamitti takka ta'an hirriiba isaan dhorkitee jirti. Akkamitti takka ta'uu danda'anii shanee miidiyaan kun shanee kun deemtu shanee kun deemtu shanee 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 bikka deemturraa shanee shanee jaanii maraataa jiran. Qaallichi maraatee jira, naqqalee jira jechuudha. Waraanni fixatee, waraanni isaa daameeshte, waraanni isaa caccabee kara dhaqu gisee dhabu dullatti amata 80 gabbaaseeti kiyaa kiyaa gosisaa jira jechuudha Abiyoot Kaasaayee Xamanja. Sanuu silaa nama ispoortii silaa xiqqishoo ispoortiillee silaa barattanii nama ispoortii barsiisullee silaa taatan wayyaa daba. Isin keessa nama ispoortii xiqqishoo salaxxane akkamitti dhabna? Nama xiqqishoo black belt, nama xiqqishoo dan first dan nama fudhate akkamitti dhabna isin keessa? Gabbaasanii ispoortii addunyaan bar gizee isin laaltu namni nama beelaan lafarra gangalatu jiru malee hin jettuu ni bar jarri beelaa lafarra isin duraanuu beelaan beekamti. Itoophiyaan beelaan beekamtanii amma fa'a uummata Oromoo sanuu miskiintota Oromoo, haadholee Oromoo, akaakolee keenya, haadholee keenya, akkoo teenya gabbaasanii itti taphataa jirtan jechuudha. Isinii galee? Kun immoo nuti warra itti taphattanitti osoo hin ta'in kan hin kooflu isin warra qooshaa qumburee OPDO qooshaa qumbureetti hin koofla. OPDO akka taatu dhabde, OPDO maraattee halkaniif guyyaa shanee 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 ittee fiidu jechuudha. Isin kufaatii keessan yoo hin amanne amma jaalattanii osoo hin ta'in jaalattaniiti miti kan amantan, akkana rasaasaan amantan jechuudha. Isinirra roobsineeti amantan kufaatii keessan. Akka duraanitti ወደዚህ ወደዚህ wanni jaamu jiru wanni hundinuu qawweedhaan furamti Itoophiyaa keessatti. Ilmaan Oromoo dhiigni isaanii ilaarraa dhangalaa'ee jira. Kana booda garuu Oromiyaan ni bilisoomsina. Ilji Oromoonis ni bilisoomti, Oromiyaanis ni bilisoomti. Tana fudhadha. Kara feetan deemtan, kara feetan cittan, kana booda isin uummata Oromoo gabroomsuu hin dandeessan. Isin galte? Kana booda bikka feete abbaan fedhe dhufu Oromoo gabroomsuu hin danda'u. Oromoo namni fedhe kana booda gabroomsuu hin danda'u. Tuni hidda gabrummaa ta dhumaati akkana hiddaan buqqisna jechuudha. Isinii galee jiraami. Warri gabbaatan akka feetan taatan, warri dhugaan Oromoo isin dhibdee akka kara seentan dhabdan, kara seentan dhabdani bara. Kara seentan dhabdan akkamitti qawweedhaan akkamitti shanee fi TPLF takka gana addunyaa fi hundi takka ta'aniiti isin balleessina. Isinii galeemi, isin balleessinaa miti, isin balleessina, tana fudhadha. Lammaffaa, wanni akaakolee keenyaa fi akkoo teenya itti gabbaastanii itti taphattaniif tokkoffaa maali? Dargaggoota ijoollee isaanii dabarsinee isiniif hin kenninu. Ijoollee teenya dabarsinee isiniif hin kenninu. Ijoollee teenya akka OPDOf sirna nama nyaataaf dhaabbattee qabsootu ijoollee teenya hin hayyamnu. Ijoollee teenya kara waraana waboo seenaa, nuti immoo ni dhumnaa jaamba. Mee laalamee haadha Oromoo, mee laalamee akkoo Oromoo gabbaate akkasitti nuti ni dhumnaa, ilmaan keenya warra humna hin fixanne deemaa kara waraana waboo, nuti humna fixanne, nuti teenya rabbi qabna, nuti asuma akka fedhan nu haa godhani, isin warra humna qabdan karaa waraana waboo jaaniti. Shaaxir yaa ilmaa Oromoo, shaaxir haadha Oromoo, laalame, mee laalame, shaaxira haadha Oromoo. Akkasitti ilmaan isaanii laak fuudhaniiti karaa waraan ilmaan keessan ofittaan ilmaan keenya hin qabnu, ilmaan hin qabnu, numa gabbaasa, hayyee kottaa gabbaa. Ilmoonni fiddan moon fiddan kanaa bar wanni isaan gabbaa isan isin hin beeytan. Ilmoo teessanii fiddan, bikka keessanii fida. Nuti hin jiran, hin qabnu, ijoolleen hin jirtu, nuti nama finnu hin qabnu jennaan isaan gabbaasan jechuudha. Gartee akkana qabsoon jechuudha. Namnummaan isin gabbaatanii, dirqiidhaan gabbaatanii, osoo hin jaalatin dirree waraanaa geessitanii ilmoo Oromoo ajjeestan takka hin jirtu. Kana booda namni hundinuu beekee jira. Siistama keessan, istiraateejii teessan hundi keenyaa naqqaanee jira jechuudha. Har'a osoo hin ta'in dur naqqaanee, warra ilaa har'aa hin bayyanatilleen har'a bayyanatee jira jechuudha. Saniif waraana dhabdanii, kara gortan dhabdanii, ummata miila isaanii akka rabbii kadhatan miila isaanii kara samii, sammuu isaanii kara dachii gootanii silxanaa jettanii as salaxansiistan jechuudha. Kuni salphina guddaa, salphina OPDO, caccabina OPDO. Mee kan astaghfirullah isin irraa jaanii fooxaa uffataniititi akkatti isinirraa haasawan. Salphina keessani kun akkanatti ganaa waa'ee OPDO gisee haasawan akkanatti haasawan. Maaliif salphina guddaa jirtan gaa isin? Salphina guddaa jirtan. Ganaa gisee haasawinu fuula akkana cufannee haasawinu. Maaliif salphattanii bar, salphattanii bar. Bar ni salphattanii bar, ni salphattan. Nama guddaa gabbaasanii gisee akkas gootan kun salphina bar. Kuni nama biyyaaf dhaabbatu. Laalaame, laalaame, akkatti dulloota gabbaastanii biyyaaf dhaabbatan gisee ትንሽ የማይቆነጥጥም ትንሽ xiqqishoo namni OPDO keessa nama wayyaa akkamii dhabe? Nama hanqa kutaa 10 mee dhiisaame, nu barsiiti maarree xirqishoo dhiisaame, nama kutaa 10 barate akkamii dhabna OPDO keessa? Subhaanallah, nama kutaa 10 barate OPDO keessa akkamii dhabama? Nama kutaa 10 barate bara OPDO keessa hin jiru. Mee eenyu jira? Mee naa fida nama kutaa 10 barate. Hundinuu sobaan dooktarummaa qabatan, hundinuu PhD, soba, soba, soba hundinuu jechuudha. Maaliif nama kutaa 10 barate, xiqqishoollee kutaa 10 barate silaa jiraate, yaa Abiyoot Kaasaayee, yaa Xamanjee, yaa Kaasaayee, yaa Mixirqishoo, yaa boo, wanni godhu jirtu kun waan maraatummaati. Yaa boo, wanni kun sirrii miti. Aboo, namni nutti kooflaati. Dulloota gabbaastee akkana godhatiin. Yaa boo, dulloota gabbaastee luka samitti ol hin qabin. Yaa boo, dulloota, namni kun nurraan fokkotu. Nama ja'ullee takka nama kutaa 10 barate bar akkam fagaatu, nama kutaa 10 barate keessaan harka OPDO keessa. Hangaasaa malaaxaan kana ka zeeyitii hoddaa leetira 3 ifirra naqee asii biliclicii fakkaatu kuni an dooktara ifiin jaa. Hangaasaan hanqa kutaa 3 barate naa isin hima. Kutaa 5, kutaa 3tti dhiise hangaasaan. Ilaa ammaatu ammaa baratu jira mana qara keessa, mana qaraatii galgalaa barata hangaasaan. Maali hangaasaan kutaa galgala galgala qaraatii barata? Maaliif asit dhufaniiti dooktarummaa social media kan namni ibsanii? Dooktarummaa social media irraa fudhatan malee namnichi tokkichi sammuu kan qabu OPDO keessa hin jiru jechuudha. Silaa sammuu qabaattan, silaa dhugumaa sammuun keessan isin yaadde, hidhamtoota siyaasaa mana hidhaa keessa keessanii ilaa ammaa hin teessanii jechuudha. Maaliif hidhamtoonni siyaasaa, hidhamtoonni Oromoodha. Biyya Itoophiyaadhaaf osoo hin ta'in biyya Afrikaadhaaf nama bu'aa qabu, nama do'aa ta'u jechuudha. Afrikaadhaaf nama do'aati. Jawaar Mahaammad faan. Isin Jawaar Mahaammad mana hidhaa keessaniiti Itoophiyaa tan achi dhiibnee as dhiibnee abalatsagna, Itoophiyaa tanii badhaadhina baasnaa gisee tan xiqqishoo sheema አይቆነጥታችሁም? Xiqqishoon qaanfattanii? Xiqqishoo Jawaar hiitanii gisee Itoophiyaan tunii, Itoophiyaan tun biyya guddoo taati, Itoophiyaa tana bari numa dhaabda, chigginyii numa dhaabda, numa dhaabda, numa dhaabda, asii ni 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 dhaabda. Chigginyii, chigginyii sun takkaa daraartee dhaabbina kiyyaa hin geenye. Oduma jettu laqac, oduma jettu laqac, oduma jettu laqac. Maaliif harka barakaa hin qabne ree? Harka barakaa hin qabne, laftillee sin fudhattu barate. Wanni dhaabdee hin biqilu bara Abiyoot Kaasaa qaban jedhe. Ilaa irraa numa biqilchitaame. Mee dhaabbinuma kiyya kanaa geessee jirti? Mee anuma tanaa dhaabbina biraa dhiisi, dhaabbinuma qixa kiyya geessee jirti chiginyi naati dhaabaa ooltu? Nama barakaa hin qabne, numa dhaabda ati, numa dhaabda, wanni guddatuus hin jiru. Nama dhiiga ilmaan Oromoo dhuyde lafa Oromiyaa irratti wayiin biqilchattee illee gisee gabbaatee dhaabdullee na ajaa'ibaan. Sigalee lafa Oromiyaa irratti namni akka keetii kun dhiiga Oromoo lafuma keenya irra nu gannaqaa, chigginyii dhaabeetiin chigginyii biqilcha gisee jettu, mee kamtu biqilee? Mee wanni biqilees takka hin jiru. Wanni hundinuu diinagdeen namni beelaan dhumee Itoophiyaa kana keessa namni ganama gabbee ollaan kana kanaa gabbee kanaa gabbee hundin akka wal lallaalan hundinuu shonkoora xuuxa. Kun shonkoora xuuxa. Maaliif Itoophiyaa killeen takka qarshii 15 seentee jirti yaaki. Killeen takka qarshii 15 seentee jirti zabana Abiyoot Kaasaayee xamanja jechuudha. Wanni hundi qaaleeti ummanninuu walis seenee jira akka walis seenanii jira lakkatti mootummaa kana ummanninuu itti ka'ee jira. Namni waan nyaatu dhabee jira. Biddeen takka qarshii 15 bitta jaan Itoophiyaa keessatti yaaki biddeena qar 3 duraan. Gaafa Jawaar jiru biddeenni qar 3 siin jaa. Gaafa Jawaar jiru killeen takka qarshii 4 siin jaa killeen takka qar 3 shilingii siin jaa. Gaafa mootummaan keenya jiru. Gaafa abbaan dhugaa jiru. Gaafa abbaan haqaa jiru. Gaafa abbaan dimookiraasii jiru sanii wanni hundinuu rakishaa siin jaani bar namni gisee gabbaatee nama tokko qab way Jawaariyyee Jawaar koo goddaan numa jaan. Kunis gisee gaafattu waynee Jawaar Jawaar koo buuzuu nagar kanas gisee gaafattu waynee Jawaar Jawaar koo babuuzuu nagar ni goddaan numa jaan. OPDO'n gad deebiteeti bo'aa jirti laal karaa afuriin akkamittiin Jawaar baasna. Mee akkam jennee Jawaar baasna. Mee akkam jechiin eessaa nu lixxi yaa obboleeyyan keenya nuti ni beekna rakkina keessan gaduma baasa ofirraa. Firraa gabbaasa maaliif balaan illee samiis dachiis isinin buutee jirti. Isinii galeemi isinin buutee jirti. Afaanuma qabadhaati Jawaar gabbaasa. Tanan isinii dhaman. Jawaar Maammad gabbaasa. Yoo Jawaar achi keessa teenyaa Jawaar gadi hin baasnu jettan reeffa keessan takka takkatti shaanxatti isinii naqamaa jechuu kana booda. Isinii galeemi walii gallaa maaliifi waboo jitabatuun waboo jitabatu jechuun waan hin taane akka nama fooqii dheeraa fooqii dheeraa gubbaa dhaabbatee gadiif darbeetti waraana adda bilisummaa Oromooti wajji geema taphannaa kaartaa taphannaa jettanii yoo yaaddan akka nama fooqii 19 irraa lafattiif gad darbeetiin isin hin ja'a. Isinii galeemi safaaxaan hin jiru kana booda. Namni isinii gowwoomu hin jiru. Namni isiniif dhaabbatus hin jiru jechuu isin. Isinii galee isin wanni gabbaatanii kana booda bara Abiyyi ammas deebisee Oromoon Oromoon ana ana yaamti jee yaada. Kuni jala dhaa. Kana jala dhaa. OPDO jala dhaa. Wanni amma isinii hafe akkamitti baana Itoophiyaa tana. Biyya tana eessa baqan? Eessatti deemna? Akkam nu wayyaa waan jiru irratti waliigalaati karaa deemtaan deema Jawaar mana hidhaati gabbaasa. Jawaar mana hidhaati gabbaasa. Isinuu ni beektan dhugaa Jawaar beekaa dho'isitan malee sirriitti beektan maaliif Jawaar gaafa jiru akkanaa miti biyyi tun nagaa ni qabdi. Akka fedhellee ta'u akkanatti akkanatti baxaabbaxamtee akkanatti baxaabbaxamtee bara amma akka jooljuus baxaabbaxametti baxaabbaxamtee biyyi tun raafamtee bara. Ni raafamtee miti akkana raafamtee raafamtee teessee jechuun akka bishaan wanni itti yoo Jawaar gabbaastan gabbaasa. Hin gabbaasnu lakki hin baasnu akkanumatti teenyaa yoo jette immoo wanna kana booda isinitti dhufu hundaa'u danda'a. Wanni gabbaatanii shanee shaneetanii itaniif maaliif ni beektaa nu dirmadhaa jechuudha kana booda. Shanee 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 jechuun nu dirmadhaa nu dirmadhaa jechuudha. Maaliif Oromoo yaammachaa jirtan jechuudha bara. Shanee kunis dhufe shanee jechuun nu dirmadhaa Oromoo jechuudha. Shanee jechuun Oromoo jechuudha. Oromoo jechuun shanee jechuudha. Isinii galtee kana booda yoo shanee shanee jettanii akka taayyeen kun faa maraatu deema. Kun taayyee danda'a moo dhandhaarraa moo xaasaa jettanii kuni maraatee jira taayyeen ጭንቅላቱ የሚሰራ አይመስለኝም። ታዬ የዛሬ ስንት ዓመት ነው ያበደው? Taayyeen sammuun isaa rakkoo qaba duraanuu ni beena. Rakkoo qaba inni shanirraa maraatee jira lakkafamee jira shanirraa waan ta'eef saniifuu danda'aadha. Shanee shanee jechuun Oromoo Oromoo jechuun Oromoo nu dirmadhaa jechaa jirtan. Oromoon isinii dirmatu hin jirtu. Oromoon kana booda wanni namnummaan isinii dirmatu namnummaan dhufee waan keessan garagalee isin laaluu hin jiru. Isinii galtee jirti mi anqan isinii mee isinii mee jira. Anqa isinii galte isinii galtee jirti OPDO dhagaa. Saniifuu wanni isinii haftee kana booda waraana achii fidannee asii fidannee shanee dhabamsiisnaa jechuun Oromoo Oromoo dhabamsiisnaa jechuu bara. Shanee jechuun bar isinii mee oguu dhibbatan shanee jechuun Oromoo jechuudha fakkeenyaaf ani shaneedha ta'in as ta'u. Isinii galee shanee jechuun dirqama shanee jechuun dirqama wanni jiru gaara jiru qofa isinitti fakkaatiin. Shanee jechuun ka gaara qofa jiru isin miti bar. Nuti shaneedha bar. Hey, ወዴት ወዴት እየሄዳችሁ ነው እናንተ ሰዎች? Nuti shaneedha. Nuti shaneedha. Nuti shaneedha. Shaneedha, shaneedha, shaneedha. Gisee jennu dubbiin tun qoosa isiniif fakkaatti. Garuu nuti shaneedha. Shaneen dhiiga keenya. Shaneen lafee dhiiga waa hunda keenya jechuudha. Wajji duuna, wajji jiraanna, wajji bilisoomnas. Isinii galee? Saniifuu yoo isinii gale dirqama fudhattan jechuudha. Arras boorus ta'e, arras boorus ta'e, Oromiyaan ni bilisoomti, Oromoon ni bilisoomti, hattuu fi gantuu shaanxaa keessa numa seenti jechuudha. Akka taa'ee danda'aa raafaa kana akkana walii qabneetuma boorsaan chapstickii keessa kaayedhusa keessa akka gasseqaa jechuudha. Eenyugaa maqaan isaa maal jettaniin? Hangaasaa jettaniin. Hangaasaa sanis akkanuma waliin marreetuma duudatti baadhannee deemnaan jechuudha. Bikkan si baadhadhee si geessu ni beekta. Yaa culullee. Yaa ka sammuu malaaxaa. Sammuu malaaxaa. Cinqillaata malaaxaa. Wanni kee hundinuu hangaasaa walirratti malaaxaa taatee dhufte jechuudha. Malaaxaa atillee nama taatee gizee gabbaatu jechuudha. Nama taatee gizee gabbaatee nuti akkana goone, maarree taane, mixirqoo taane, guyyoo waariyoo jawaar jawaara ragaa baatee deemtee bu'aaqa ክፍት ደነዝ ጊዜ xiqqishoo ጊዜ guyyoo waariyootu xiqqishoon qaanfattu ጊዜ xiqqishoo dhuftee waa'ee Oromoo raasatu qaanfadhu. Ati faan, ati faan qaanfadhu xiqqishoo. Waan awwadaay gootanii beektaami qarshii miiliyoona meeqa dheeyxee fudhattee hattee hattuu yaa hatticha. Ati faan qaanfadhu, qaanfadhu hangaasa. Ati faan, ati sammuu hangee kana barmeela bishaanii guutanii gassi naqanii ol si deebisan, akka gassi naqanii booc booc godhanii si baasan jechuudha. Ati faan xiqqishoon qaanfattu gizee gabbaatee onnee dhahattee gizee hafe an dooktara jette sanuu baktii wasak wasak naqaanta wasaka balaa sheemaayizim xiqqishoon qaanfattu xiqqishoo. Hangaasaan kun faan bara hangaasaan hayyuutti ta'e, subhaanallah, hangaasaan hayyuu ta'e suufa uffatee numa wayi akkuma bara akkanatti laadde akkana jettee kanatti naftu bara yaa hangaasaa. Akkuma akkana jettee kanatti, akkuma laphee dhiibattee as dhiibdee as dhiibdee deemtu kanatti hin haftu bara. Akkanumatti hafti sayin barri kun akkanumatti hafaa itti yaadin. Sirni kun hay maali? Harminuu ni jigaa siin jaan bar, sirnaa miti bar. Bar harmii akkana jee deemu sunu akkana jaa siin jaan bar. Guyyaa takka hin beektu kan Abiyyiin akka kufu hin beektu ati. Abiyyiin akka cabu hin beektu ati. Ati numaa bar yaa badoo kiyya, yaa badoo hoolaa, yaa barqus, yaa barqus, akkanumatti dooktarummaa kee itti deemte jecha akkanumatti teessee dhuftanii seenaa mee seenaa seenaa hee ish xiqqishoo qaanfadhu mee gizee haasoitu fa'a sanuu bara. Hangaasaan kun wallaahi mee waa hangaasaa kana isinitti hima. Mannummaan akkasitti isa calalaqqisu sun maaliin jaaban? Maal fayyadam? Zeeyiti moo maali haati dibattee dhuftu? Wannummaan duma hoolaa, dhugumaan duma hoolaa dibattee dhufta. Duma hoolaa jalarraa hanqa gubbattiif dibee akka calalaqaa bar. Aanuu akka kayitii kanatti waan dibatan dibannee dhufnu rabbii je'iti. Sammuun kee kunis sammuun malaata. Kuni silaa waa takka irra hin jiru, rifeensi irra hin jiru, walii jalaa fi gubbaan malaata. Kuni asii malaata, kalee malaata, kun malaata. Wannummaa malaaxaa keenteen yoo damee silaa OPDO mee rifeensallee Chaayinaa irraa takkiin immoo Hindirraa naa bitaa na laxxabsiisaa jeeme 3000 na laaluu jiraan hayyuu ta'ee jaanii akka deddeemanii sanu. Ara ifaruu ifaru nama yoo bara hangaasaa yoo nyaadhaan yoo shaayii dhugu jiraadde ni gadin deebisaa bara. Gizeen silaaluu ni naaqqisiisa. Dhiirti akkana fokkottu maalii jee? Dhiirti gizee akkatti haasoitu ila shaashitu irraa ila maammituu namni haasa'u maal jeetiin silaalee qaanfadhaan gizeen haasa'u gizeen dhuftee liveii silaalu ni qaanfadhaan. Maali akkana ta'uun? Ollaa taatu rabbashte, ollaa jeeyxe, nama garagalchite yaa maalee beebee ish xiqq qaanfadhaa boo. Nama immoo maali? OPDO maraattee jirti. Hidhaa boo, hidhaa warri hiitan wal hidhaa. Takkiin nuti dhufee fooxaa tanaan isin guduunfa malee hay maali? Anna wallaahi ani wan namnummaan akka hangaasa na ajaa'ibu hin jiru. Dhufee numa Dooktar Milkeessaa, warri kan kee nuti hidhuus ni dandeenya, damage godhuu ni dandeenya. Najaat, Najaatiif atifaan warra keetiin beekaa, kan dakeetiin beekaa. Najaat, Najaat, adabadhu, hehe, adabadhu. Ani hangaasaan አረ እባክህን shame ያዘ አንተ ሰውዬ፣ shame ያዘ አንተ ሰውዬ፣ አንተ መላጣ፣ አንተ ደንቆሮ ራስ፣ shame ያዝ፣ shame። አንዳንዴ shame ወቅ ምን እንደሆነ። ሃይ ጊዜ እኔ አረ ሃንጋሳ፣ አረ shame ነው፣ shame ነው፣ ወላሂ shame ነው። Kun kuni qaanyiidha. Hangaasiyee maatii mastaa'ota takkaa gaa eega dhalattee egaa as geesse, dhalattee egaa as geesse, mastaawot waan jaamu, mastaawotii waan jaamu, daawwitii, fakkeenyaaf daawwitii waan jaamu agartee hin beektu jechuudha. Silaa daawwitiin if laaltee, guyyaa takkallee if laaltee dhufte, wallaahi billaahi sin jaa, hangaasa. Yaa hangaasa keenya, dhaggeeffadhu. Silaa guyyaa takka siifi taayyee danda'an mastaawotiidhaan hottee keessanirraa ilaa sammuu keessanitti if laaltanii, wallaahi waan ilaarraa haasoytan hunda delete gootan. Live ilaarraa dhuftee lafa laftee guututti delete, delete, delete gootame. Mee waanuma maakii siin jettan fudhadhu. Yaa hangaasaa, mee daawwitiin if laali. Bar bar gizeen si laalu bar akka biliclic jinnii as gubbarraa laal, akkana daansii taphatti bar malaaxaa kee gubbarratti. Malaaxaan kan kee kana gubbarratti wayii akkana akkana godhate laal. Jatti bar mee mee mastaawotumatti gadirraa ilaa olitti of laaliiti. San booda waa'ee Oromoo as dhuftee haasofta. San booda waa'ee Oromoo, waa'ee hidhamtoota siyaasaa, waa'ee sabboontoota, waa'ee sabboontichaa san booda haasofta. Mee jalaa gubbarraa daawwitiidhaan if laaliiti. San booda mee maakii maal naan jette, dhugumaasa maaliif malaaxaa naan jaan? Maaliif zayitii dibattee naan jaan? Maaliif duma dibattee naan jaani? Mee akkamiin jiraa jee if laalime. If laalimee dura. Osoo if hin laalin namni bari aqqaaxaarummaaf kijibummaaf akkatti hanqa fiidan takka namni bar fooxallee gise akkana tolfatee if lallaaleetuma dhufaa bar. Akkanumatti akkuma garaa haadha keessaa baatetti gad naa dhuftanuma, yaa loocee. Ish. Gaduma fiigee, gaduma fiigee live gadi akni maraattan malee kana booda maraattanii taayyee dhandhaarra. Yaa bada kanafxanyaan achirra si baasee qircaa kashasham kashasham si godhee naman gubdu kash naman gubdu jee kash. Yaa bada dhandhaarra, yaa bada dhandhaarra, kara seentan barbaaddadha amma, kara seentan barbaaddadha. Xiqqishoo shanee gizeetanillee shame iin isin haa qabu. Jawaar gizeetanillee shame iin isin haa qabu. Jawaar mootii Oromoo, Jawaar tokkicha akka kumaa, tokkicha akka miiliyoonaa. Jawaar jechuun ummata bara, ummata miiliyoona 60 kana bara. Jawaar gizee jettan Oromoo guutuu yaamtaniira. Jawaar tokkicha yaamtan isinitti fakkaate. Isinii galee, warra OPDO, kana booda isin karaa isinii deemtanis hin jirtu, karaa deemtanis karaa baqattanis hin jirtu. Kana booda wanni isinirraa eegamu Jawaar Maammad mana hidharraa baasu, biyya san keessa ba'uu qofa. Isinii galee jiraami? Biyya san keessa karaa deemtan deemu malee gana falan nu dhufa, biyya tana karaa tokko deebisna. Biyyiti isin harkaa bataattanamtee jirti, biyyiti isin harkaa facaatee jirti. Biyya tana takka goona akka duraanii deebisna jechuun kun isiniin ta'u. Maaliif? Biyya tana kan deebisuu danda'u, karaa karaarra sirrii danda'u, Oromoo fi Oromiyaa qofa, hidhamtoota siyaasaa qofa. Namni akka keessanii abbaa feete biyya feete fiddullee biyya tana hin dandeessanii, hin dandeessan karaa tokko deebisuu. Kan danda'u Jawaar Maammad qofa. Gizee dhibbata kana isiniin, Jawaar Maammad har'a hidhamuus biyyi tun daakamte jechuudha. Gartanii Jawaar hiitaniiti isin foon murattanii nyaachuu barbaaddan. Jawaar hiitaniiti farshoo dhuguu yaaddan, isin garuu miti. Sammuun hirriiba dhabdan. Jawaar bar, Jawaar hidhet bar, Jawaar hirriiba isin dhabsiisee bar. Bar dhiigni ilmaan Oromoo hirriiba isin dhabsiisee bar. Bar hirriiba dhabuu didde bar. Nuti xiqqishoollee taatu bar, matallee Oromoon bar matallee lafa kaayyetti bar. Bar nuti xiqqishoollee taatu bar numa rafneellee numa kaana bar. Bar isin hirriiba dhabdanii sa'aa 24 Facebooka kana gubbaa akka maraattan takkatti katabaatu moltan bar. Maraatan qabne hiine. Maarree awwaalcha juuntaa fi shaneedha magaalaa Galamsoo keessatti gaggeeffameetanii na ustaniituma walii qabdanii bar maraattanii, akka porogaandaan isin haasoftu maraattanii, akka taatan dhabdanii, waan gootan wallaaltanii, karaan hundi isinirraa fagaattee, akkamitti akkamitti bakka nuti irra aannaa irra aanuu hin dandeessan. Gaafa Jawaar hiitu san, gaafa uummanni Oromoo yaa ilma abbaa gadaa siin jeessan, wal dabarte dubbiin. Abiyoot Kaasaa Xamanjaa. Kana booda Oromoon si gawwoomtu hin jirtu. Oromiyaallee deebitee ni gabroomsaa, gabrummaa keessa seensaa hin jirtu. Kana booda gabrummaan laal ciistee raftee kaate jechuudha. Kana booda hin jirtu. Kana booda uummanni bayyanatee jira. Ijoolleen waan qabsaa'u jirtuuf dargaggoo dhabdaniiti kan dulloota gabbaastaniitti taphatu jirtan. Isin galee dulloota kan gabbaastaniitti taphattan, nama takka isiniif dhaabbatu dhabdan. Abiyyi. Dhageesse, nama takkichaan dhufee isinii dhaabbatu dhabdan. Nama takkichi kaan ni baqate, kaan waraana Adda Bilisummaa Oromoo seene jechuudha. Ni dhabdan gartanii mee salphina keessan gartanii, caccabina keessan gartanii, dulloota gabbaastan akka dhabdan, gizee dhabdan, nama gizee dhabdan, dargaggoo gizee dhabdan, qeerroo fi qarree waxxaatii gizee dargaggoo dhabdan, dulloota amata 50 fi 60 gabbaastanii biyya akkana goona. Sun bari dulloonni yoo xiqqishoo as biraa bari xiqqishoo boombiin kan dhukka'u ta'e, onneen isaanii dhootee nama kufuu bara. Nama deemee isin waraana seenu osoo hin ta'in, yoo xiqqishoo waa dhukkee nama rifachuu keessa duubar. Maaliif? Umrii isaaniitti waan nagaa dabarsanii jiranii, sa'a tana booda sa'a mana isaanii ta'anii du'aayii godhatan malee, sa'a gabbaasanii miila ol miila samitti ol qabanii miti saantu. Garuu isaan hojii hojjetanii jiran. Ilmaan isaanii karaa waraana wabootti qajeelchaniiti isaan isiniif gabba'anii jechuudha. Garuu akkanumatti naftu, akka dhiitetti naftu, numa bariitii jaamaami. Akka dhiitetti naftu, numa bariitii. OPDO caccabina keessan, lafee keessan takka takkatti Oromiyaa keessaa gurra. Lafee keessan, hattuu diqaalaa ganda Oromoo guddatte, hattuu diqaalaa ollaa Oromootti guddatte, Oromoo fixu jirtana, bikka hunda keessaa ni balleessina jechuudha. Warra ajandaa uummata Oromoo baasu jiru kanas ni balleessina. Sini galee, ni balleessina. Warra Oromoo fakkaatee, sabboontoota fakkaatee, afaan irra dibatee, lipstick dibatee asirra gabbee uummata burjaajeessu jiru kanas ni balleessinaa miti, ni balleessina. Sini galee, nama akkanaa kanaa qabsoo teenya irratti gufuu ta'uu jira. Nama bikkaa dhufee hin beekamne, nama maalummaa isaan beekamne, uummata ganda Kamaal Galchuufaa, ganda Taayyee Danda'aafaa warroota burjaajessan, social media kana gubbaa ta'anii warroota maqaan isaanii nama gudguddatti beekaman, namoota abaluu sabboonaa jettanii beektan, burjaaja guddaa namoota Facebook kanarratti ta'ee jee, guyyaa namni sabboonaan tokko du'e, sabboonaan tokko wareegame, guyyaa rakkoon takka dhufte, waan nama uummatu jira jechuu. Biyyuma takka takka, biyyuma tokko keessa taa'ee nama uummata Oromoo burjaajessu jira. Nama diqaalaa akkanaatis Oromoon if keessaa baruu qabdi. Nama akkanaatis ija akka banatanii laaluu qabdan. Kan qabsoo teenya irratti gufuu ta'u, gizee hunda gizee if dura deemnu kan if duba nu deemsisu, diqaalaa ollaa keenyatti dhalatte, diqaalaa bishaan obaasaa turre, diqaalaa biddeena kutaa turreetu burjaaja social media kana gubbarratti deemsisaa jiran jechuudha. Prank jaanii gis barbaadan, prank jaanii maali gaa fuul hudduutti dibatanii dhufan asirra. Waa meeqaa jira. Saniifuu burjaaja akkanaa, namoota akkanaa uummanni Oromoo gurra kan nuuf hin qabu. Namoota qabsoo teessan irratti dhufee gufuu isin irratti ta'u, namni sa'aa tana namni xiqqishoo beekamtii yoo qabaate, nama xiqqishoo beekamtii qabaadhu, qabaachuu baadhu, ummata keetiif dhaabbadhu, saba keetiif dhaabbadhu, waboo cinaa dhaabbadhu, waboon wajjin jiraadhu, qeerroo fi qarree kakaasi. Social mediaan qabsoo guddaadha. Qabsoon, qabsoo jechuun dirree waraanaa qofa seenuu miti. Qabsaa'u jechuun dirree waraanaa seentee hidhattee qabsaa'u qofaa miti. Qabsaa'u jechuun as teesseetillee qabsaa'uu ni dandeessa. As teesseellee burjaajeessuu dandeessa. Ummata si burjaajeessuu dhufu kana likkii galchuu dandeessa. As teessee waan barbaadde godhuu dandeessa. Wanni sammuudhaan deema jechuudha. Diina waan biraa sirra yaadu kararraa meessitee qawwee irratti dha'uu dandeessa jechuudha. Dhiifama, rifeensa sattara dhochi narraa jecha warri naan jechaa jirtan narraa bu'aa jira waan ta'eef haasawatti hin jira. Kana waan akkana akkanaa kana fa'aa gizeen gaa haasawu jiru waan akkanaa kana wanni hin jeenaa, garuu galatoomaa warra natti himtanii. Saniifuu akkana ni qabsooyna. Qabsoon teenya sitti fufti. Arras borus abbaa fedheef, hattuuf gantuudhaaf hin ciisnu, hin ciisnu. Bikka hundarraa wal kaasuu qabna. Groupiinis ni jirti. Waraana Adda Bilisummaa Oromoo gargaaruu qabdanii, waboo biras dhaabbachuu qabdan. Waa hedduun haasee, waa hedduun wanni haaseef wan garaa kiyya jiru himachuudhaaf hin dhufe jechuun. Har'a hundi keenyaa'u waboo gargaaruu qabna, waboo bira dhaabbachuu qabna. Nuti waboon nuuf haftaachin akka jaansanitti qabeenya keenya. Waboon qabeenya Oromoo fi Oromiyaati. Qabeenya keenya. Namni qabeenya isaa usee hin laalu, qabeenya isaa usee harka maratee hin laalu. Qabeenya isaa akka guddatuuf, akka guddatee diinagdee guddaa irra ga'uuf, akka diinagdee giseen isin hin jiru, akka waraanni kun bikka guddaa ga'ee ummata kana salphisee, ummata kana mancaasee, ummata kana bikka jiranirraa buqqisutti qabeenya keenya bira dhaabbachuun dirqama Oromummaati. Dirqama Oromoo fi saba Oromooti. Namni biraa dhufee siif hin qabsaa'u. Namni biraa bikka biraarraa dhufee waboo siif hin gargaaru. Kan waboo gargaaru Oromoo fi Oromiyaa qofa. Nu qofaatu waboo gargaaruu danda'a. Nu qofaatu qabeenya keenya bira dhaabbachuu danda'a. Nu qofaatu daangaa keenya sararatuu danda'a. Nu qofaatu qabeenya keenya beeka. Nu qofaatu Oromiyaa keenya, Oromiyaa teenya beeka. Nu qofaatu lafa keenya beeka jechuudha. Saniifuu waraana keenya bira dhaabbachuu qabna. Wanni oggu 100 isinitti himu, waraana keenyaaf harka dha'uu qabna. Waboo maal nurraa barbaadda? Waboo maal siif kanina? Waboo si simanna. Waboo simaddii jirra. Waboo simaddii dhaabbanna jennee harka bannee waboo teenya simachuu danda'uu qabna jechuu keenya, uummata Oromoo. Waan hin taane hin taane jala deemtanii gizee keessaniif hin raangubina. Bilisummaa irratti bilisoomnee gammachuudhaan yoo sirbinee irra jira malee, osoo duunuu, osoo nu ciranii garaan nu usee, waan hundaan afaan hin usne taa'urra, namni dirqama live seenee sagalee uummata keetiif ta'uu jirta, taqiin qabsaa'uu jirta jechuun live irra dhuftee haasa'uu qofaa miti. Keessaanis waboo gargaaruun qabsaa'uudha. Waan Oromoo share, support godhuun qabsaa'uudha, uummata keenya. Akkasii galatoomaa waan na dhaggeeffataniif. Ilaa ammaa warroonni teessanii osoo hin hifatiin waan hunda na dhaggeeffatan, galatoomaa, ulfaadhaa, jiraadha.